Sadii buusaa Shaamiliin. Abdii Jimmaa ni beektaa mucaa kana? Tokko. Abdii ni beektaa? Lama. Abdii ni beektaa? Sadii. Buusaa Abdiis. Jamiilaa ni beektaa nama kana? Laa mube salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ni beektaa nama kana? Laa mube an dhimma kiyyaafannuuf malee dhimma namaatiin dhufne an guyyaa duraa dhimma wayii sitti madhee ture ati garuu naa seensisuu didde malee. Sadii barreeffattee, sadii barreeffattee ol galuu qabdu kijibaan. No. Dhimmi kee No guyyaa ani sadii ilaalamu. no no Dhimmi kee ani guyyaa sadii ilaalaan ilaalamu. jiru. Kalaas bakka murteessii Okay. kenname booddee dhimmi kee guyyaa sadii ilaalamu. Maaliif kijibdee ol Ani galuu? ilaalaan jiru. Yoo nani haqqii keessan baasaa hin deemne maal isin fayyada sana suuraa finnee finnee taa'uun maaliif kijib maal si kijibsiisa? Yoo dirqama namni suuraan isaa dhiyaate kun as ba'ee qabamee dhufee maallaqa kan kafalu ta'e suuraa qofa baasee baasee ilaalu yoo ta'e kun waan biraati kaa kun ajandaa barbaacha dhufaartu jechuudha. Isan barbaadaa jiru kana naa dhiyeessaa tura. Sana booddee keessa itti har'a. Nabiyaat qola dawwaleera tokko. Zaddiin. Ajiiba ni beektaa nama kana? Namni beektanu sadii barreeffadhaan jedhe malee namni himattanu hin jenne. Ajiiba hin beektaa? Nabiyaat hin beektaa? Ajiiba ni beektaa? Nabiyaat ni beektaa? Nama kana beeku. Ani Anuma kiyyaaf hin argee malee hin beeku. La dhimma dhimma keessan dhimma namaa isa barbaadamaa jiru kotaba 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 maaliif kijibdan maaltu si kijibsiisa noo halkan rabbi diriise geema dhiise sin ta'ana kijibuu maaliif barbaachisa kotaba Abdurrahmaan hin beektaa nama kana? Hin beeku ani. Maaliif ol galtere kottu ammarraa kaasee namni kijibee ol ba'e bilookii godhama namni kijibee ol ba'e ammarraa kaasee bilookii godhama namni nama kana nu dhiyeessuu dandeessan ayyee lakkoofsa argiteettaa giifti Kunoo lakkoofsa Ashaa Arsii argitee tajaajilu beekti. Lakkoofsa isaa siif erga Mubaarak keessanaa. Ashaa Arsii, Ashaa Arsii, Ashaa Arsii, Sadii Ashaa sadii Arsii. barreessa. Barreessi mee Ashaa. Sadii barreessi. Namni beektanu. Namni beektanu sadii barreessaa. Namni kijibaan ol gale immoo bilookii godhama asirra. Waziir ni beeka fakkaata. Lama. Ashaa Arsii seerta. Hin jirtu Ashaa Arsii. Argine. Waziir ni beektaa nama kana. Haala haala. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam. Jirtu naguma. Nagaa nama kana ni beektaa? Kun anumaa ana. Maasha Allah, maasha Allah. Obboleettii keenya obboleettii keenya siimatti Mariyamaa beektaanii? Hin beeku bu'an. Itti naasa'e Mariyamaa isa kana? Laa isa kanaa miti. Wallaahi dhiirri Anuma abboo suuraa kooti ana. Anaan chi an kooti. Akkam Dhugaama. akkam suuraa koo zimmetti ol baaftate Mubaarak. Kee maaltu godhe? Ijji kan keessin arguma? Wallaahi kooti suuraan. Kooti. Hin kakatiin waan hin beekne. An lakkoofsa isaa ergaa Kooti miti. kooti kooti kun. Finoo Mubaarak Okay, ka bira viidiyoo an ba'i. Kooti. Ah? Viidiyoo ba'i. Viidiyoo ba'i obboleessa. Mubaarak suuraa biraa dubartii waliin ka'e. An garuu dubartii kanaaf siifin erga isaa miti. Maaliif akkana waakkatan? Maa akkana jedha kun? La ana jennaan maas si dhibe. Oh, Hmm. viidiyoo as ba'i obboleessa. As bahi mee wal biratti si ilaalla. Viidiyoo maal taate? Mariyaam. Maal ilaaltuma? Nuti Ani suuraa koo naa kaasaa idaara malee viidiyoo. wallaahi suuraa kooti kun jedhime. Majammara viidiyoon as bahi awwala si arginu. Kooti Wallaahi suuraa kooti jedhime obboleessa. hin kaata. Kooti gubboo. Mubaarak nama dhageessu. Mubaarak ka biraallee siifin ergaa laalu dubartoota wajjin jira. An garuu ka dubartoota wajjin gadhiifame. Barateen kijibaa jedhette laa ijoollee waan itti gammadanu wanni kun sila Nasri Saawudii baa san ergaduu keessu wajjin jiraatu. addii wayii Ergaduu dhaqaartu immoo Ameerikaa dhaquuf jedhamtan immoo kooti ana Wallaahi hattoota tuyyuu akkas jedha dhugaa rabbi. Ishi namni nama kana beektan hin jirtan miti viidiyoo irratti dalagu namni nama kana beektan lama barreeffadhaa ilaa ilaa bilookii taatula namni nama kana beektan lama barreeffadhaa namni nama kana beektan lama barreeffadhaa warri kaan immoo taaptaabii godhaa bakka suuraa kaa'u kana taaptaap godhaa namni nama kana beektan ayyee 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 bilookiidhaan gadi buusaa yoo jarri soban yoo jarri kijiban bilook godhaa maaliifi ta'atiin natti ajjeesaa jiru. Obboleessoo ni beektaa? Abdii ni beektaa? Ni beektaa? Maayikiin Asha Arsii galchi Mubaarak Asha Arsii galchi. Maayikiin ni beektaa? Nan beekaa jettanii maa dhufe. Eenyuun maqaan isaa? Maqaan isaa eenyuun? Mubaarak. Eessa jiraata? Naannoo kamiin jiraata? Eessa jiraata? Naannoo kamiin jiraata? Eessa jiraata? Naannoo kamiin jiraata? Fatihaa Shaashee sagalee deddeebisaa. Asha Eessa jiraata? Naannoo kamiin jiraata? Mubaarak. Fatihaa Shaashee sagalee deddeebisaa. Asha Eessa jiraata? Naannoo kamiin jiraata? Mubaarak. Fatihaa Shaashee. Asitti ani beektaa? Edaa Mariyaama keetiidhaa sagalee kan nu jeeqaa jiru. Ni beektaa Arsicha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak. Aishaa galchaa moodileetarri hin jiru. Suuraan kun lama mee kaan as deebisi kanaa mee kaan as deebisi lama fayyadamaa jirtaami mee kaan as deebisi. Suuraan kun tokko maal jechuu? Tokko jedhanii fidan. Garagara. Kana maqaan isaa Idriisi kaan hin beeku. Garagara. Idriis Idriis Jeelu isa laal maqaa hannaan lama qaba inni yoo dubbadhu ofirraa jechuudha. Garagara. Suuraan lammanuu tokko miti giiftii koo. Laal Mubaarak maqaan isaa Idriis Jeeluuti maqaa dhugaan himatu Mubaarak jedha maqaa isaa si erge. Kalas kalas kalas. Na ishi naa fidi Arsicha. Wallahi lakkoofsa gaafadhee sokeesii fi takka duraan wal beeynaa mudda dabaa duraan bakka tokko dalagnaa amma gara waggaa lama oliiti. Ani amma suuraan kun lama natti beekte suuraa kanaaf kan dura waliin fakkaatu kan dura waliin fakkaatu garagara beeki. Isa kana maqaan isaa Idriisi garuu lakkoofsa barbaadee fiduu hin danda'a. San immoo hin beeku. Garagaraa bara waliin fakkaatanii bara. Laal keessaan na dubbisi lakkoofsa isaa siif erga. Mubaarak Asha Arsii galchi isillee ni beekti ijoolleen ergu Aishaa Arsii. sadi sadi ergatu jira. Lakkoofsa isaa anaa ergitu ati obboleetti Mariyaama. Anaa ergi dabalee waama. Eeshi kinoo siif Amma ergi. Aishaa Arsii ol gali. Allah lakkoofsa barbaadee hin dubbisa gara. Argaa jira inni gara. Aishaan beektaa? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Okkee si dubbisa walii ta'a. Akkam jirtu? Yaa jirra alhamdulillah. Beektaa Aishaa? Eeyyam hin beekee. Hin beekaa. Maqaan isaa Mubaarak as naannuma kana gala. Ee manni isaa kan inni galu Alqaasiyyaa gala. Oo ikoo yaa sila oo ikoo jiri. Suuraan kanaafuu waliin fakkaatu okkee fayyadamaa jirti. Assalamu alaikum. Sobinna mana auzu billah muslima taate sobina kufrisa. Ati qabrii kee galta isaaf hin dubbatin laal. Hojii kan keetii waan dalagatti bichaan galta. Isaaf suuraan isaatiin garagara jettee hin dubbatin laal. Sittiin hima. An suuraa isaa takka takkaan qaba. Dubartii wajjin kaka'e. Garuu dubartii kanaa wajjin baasuu hin fedhu. Maqaan isaa Rabbiin wal sattara jedhe. Idris Jeeluu jedhama. Maqaa hannaatiin qaba. Maqaa Mubaarak jettan oo kam isaati? Maqaa isaa Mubaarak illee jedhee himataa. Haa ta'u bareeda ani simaa malee homaa keessan argadhu maqaan isaa kan ittiin beeku Idriis. Waan ittiin beektuuf sittu bagaa dhugaa himatee jiru. Kalas Maqaa inni laal Aisha kana Tokko maqaa lama maqaa lama kan waan waan nama maqaa fayyada. lama jijjiirate. Dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa. Mubaarak dhageetta? Mubaarak Dhagahaa dhagahaa. Lakkoofsi isaa ani waliin qaba. Nuti qabadhu Aishaa. Waamuu dandeessaa Aishaati. Qaasimiyyaa jiraata dhugaadha sanatti hima. Isaa. Dhaggeeffadhaa. Maqaan isaa kan inni Ani waamuu hin danda'u. Kan harkaa mana barreeffamoota kana. Ayyee dhaggeeffadhaa gaa. Maqaan isaa inni ittiin Hinumaayyuu Mubaarak. Maaliifi an Tiruukoolii waan jedhamu qaba. Tiruukoolii yeroo dhani maqaa namaa asii dawwale Mubaarak jedhe naa baase. Sidii fiduu hin danda'a iskiriipshuutii sana qaba. Mubaarak jedhe naa baase. Maaltu nu dhibe? Mubaarakii haa ta'u, inni haa ta'u. Galee. La Mubaarak. Okay, dawwaluuf jiran iyyuu. Tasgabbaa isii warri mantan. Ati maa dubbattaaf isa beektaa jechuudha. Wallahi isan beeku ammaa irraa godhe haqee rabbi si haa galchu Ani maqaa namaan fayyadama kaa. Ani hijaazaa isaa ture bar hijaazaa isaa ture mucaa kana jechuudha. Birrii kanatti ergadhee naaf galchiin jedheen abbaa kiyya dhukkuba. Naaf idduma naan fiddan nama kana. Sagaleen kun dhaga'ama miti? Hin dhaga'ama sagaleen kan kee Mubaarak. Ayyee. Nabiyaa. Nabiyaat ati manni kee maali? Bakka viidiyoo irratti hojjenna warra madiyaachuu dide viidiyoo irratti hojjedhaaf shira. Meerre. Meerre meerre viidiyoo irratti hojjedhaan dhufu ofii jalaatii dhufu. Nabiyaat. Nabiyaat hin jirtu? Ayyee. Nabiyaat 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 Nabiyaat. Ish. Yeroo footoon hojjetame ofiif dhiyaatan dur. Warra jala deeme hin beenu hin beenu jedhus bor dhiyeessa. Chikichikiin hin jiru. Chikichikiin hin jiru gadhiifameera. Dhaqaa like godhaa share godhaa isinuu waan jettan beektu maal isinitti hima. Deema like share copy link gadhiifameera. Eenyu intalattii silaan gadhiise dura. Intalattii Dubaay irraa dirhama kuma meeqa nyaattu sana gadhiise kan jala kanallee nan gadhiisa. Okay. Ammas kanan gadhiisu tokko eenyunni bismillahirrahmanirrahiim. Ishi. Ishi. Ayyee. Ragaa guutuu waan itti qabnu viidiyoo hojjennee gadhiifna. Ayyee. Eenyuun nama dabareen? Dhalaan isin nyaatti waan dhiirri hin nyaanne nyaatte iyyuu. Kan biraa. Ashaan dhimma namaatiif dhuftee nan beekettee adda baaftee galatoo bulfaadhu ati deemii falmattu haa ta'u. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Muubee maallee ani argayyannoo kiyya sitti himadhe kunoo torbeen kiyya hadhaa gaaf dura jawaala kiyya na dhooge gurbaa deebi'ee si arrabsellee sittuu himadhe uummanni kun illee naan dhiyaanne Deebi ammoo gastii kan kee silkiin kiyya yeroo modeetara namni harkaa qabu nan seensisu maal akka ta'e mooji. Koomenti maa ani barreessu isin biraayyuu gahuu dhabu anuu hanqina qabaadhe ani irraan beeku wallaa guyyaa maalummaan kiyya gajjisaa yoo gastii kanarra seenu nam tokko laalee na maal isin godhellee sila ani nama hin qabu as keessa ani obboleessi keessanii saamamee saamamee ka arraba kiyyallee wanna jedhu. Falmattuu kiyya qaalii akkasitti nu barsiisa. Tokkoon aadaa namoonni himataa jiran akkuma keetii dhibbaatama yaadannu amma dhimmi kee maallaqa hawaalaatiin fi Kun ammoo jarri namni lama haadha warraatiif abbaa warraa sun obboleettii tiyyaa mana qayyarra jedhanii narraa nyaatanii naan deebisne isiis mana hin jijjiirre narraa nyaatanii bilook na godhan. Biyya na ergisiisanii biyya na ergisiisanii ragaa guutuu qaba si bira gurbaan kun ammoo kaati miskiina irra kafalla jette deebi'eetu na arrabse kun akkamitti addisii hanbanadhee jennaan ragaa guutuu si ergee jira. Ani san tunne waan na arrabseef hin beeku. Hin arrabsame hin saamame. Ani uumamaa keessa malaa nama hin qabne hunduu akka nama hin qabneeti. Ragaa Viidiyoo sanaan kaase malee.